An waraqaan na bira hin jirtu. Waraqaan Intala tiyya as keessa jira. Intala tiyya saniis waan harkan nambara ishiis waan qabu. Akkasumatti firraa yookaan as jalatti as garee firraa dhaabbatu jechuudha. Kanaafuu kottuu na fayyadu. Yaadin garaa koo fuulduraan bal'ina jiruun addunyaadha isumaatu taana isaan yoo jiraatte isaanuma baana isaanuma baana jiruun addunyaadha bifa hedduu qabdi. Bishaan tokko keetti kan gufuudha keetti jiruun addunyaadha bifa hedduu qabdi. Hey. Aman orna. Haya. Ikram. Oi, amma dhufte? Mangisti. Oo, nagaya. Ammaan ta'e dhufte. Nagaya. Sani uma. Bishaan keessa kaisumaan hojii haran. Hai, bishaan namee dubbiin kiyya. Kaisumaan hojii. Eessa isiin? Kaisumaan hojii haran. Hai, aguyyoo nama kana bishaan kiyya ta'e mee raabsita. Maal afaan akkana namichi ni hin beeku jennee ta'a gubbaa ta'e. Hin beeku hojii jaakiti. Ufa. Tiyyaa koo tiyyaa kun mataan na waraana bishaan wal maate jetteeti maal isna? Anti bara qalbi mara. Kattee ilaariin obbo aanaan hattee imimmaan kee haftuu si dhiicheen hattee miidhuu maleere maaliif faayitaane miidhuu maleere maaliif. Hai, ikhraam tiyyaa eessa kana kan na tuqii ta'e mara achi. Ayyi bara Ansin beeku, ansin beeku. Ayyi siin barbaadu jira bara. Ansin beeku kennarraa keessatti si beeka maal na barbaadde? Ayyi si barbaadaan akkana ta'e bara. Wallee takan yeroo. Ati mai dijita mas. Jeetiin jira kun irraa baasne. Dijita mas. Ee mataan dhukkub jira irraa gabbaase. Haya ma shakan. Haya khonna sa sa. Informatii yemmuu san. Ansin beeku irraa deemu gaafis asin. Ayyi ikraam biyya Sin isaa. beeku ee sin beeku. Khonna sa gaafis. Khonna. An waraqaan na bira hin jirtu. Kottu. Ayyi ammaa ati rakkisaa bara jechuudha. Ati bara irratti yaa oluma. Inshallah ta'ala. Ikram tiyya. Waalaikum salaam. Aran kufanne manta no. Amma dhufna gaari. Buufadhee eessa namni Mangisti tiyya. Namaalee deeman. Ah. Ikraam tiyya. Ala biyya baay'ee Na beekteen immoo. Duba ikram tiyya. Reefu akkasuma naannofteeti. Mee kottaa yaa nama kiyya. Reefu akkasuma naannofteeti. Lafa kaatee akka malee na qabde. Ati maa.